Kanaafoo anarratti haadha manaa biraa fuudhe. Amma lubbuu koo baasuuf yookaan of ajjeesuuf guyyoota lakkaa'aa jira. Obboloota koo mee maal naan jettu? Mee maal na gorsitu? Waleetis waa naan jedhe. Obboloonni kiyyas hordoftoonni keetis maal akka naan jedhan nan laala. Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattootaa hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya irra taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeellaa kooti. Egaa goloota ormaa keessatti biyyoota ormaa keessatti baay'een keenya rakkoolee dubbachachuu hin dandeenye, rakkoolee ifa baafachuu hin dandeenye, keessa keenyatti gadi awwaallannee, keessa keenyatti madaa godhannee kan hafnu baay'eetu jira. Jireenyi biyya lafaa buburreedha. Kaan ni gammachiisti, jireenya isaa keessa jiraachifti. Kaan jireenya ijaan agarsiiste, jireenya sanirraa baaste biyya ormaa jiraachisti. Egaa akkasii obboleettiin keenya takka maal jetti? Anis akka nama kamittuu biyyatti jireenya ijaarradhee jira. Gaa'ila keessatti osoo hin jiru rakkinni Itoophiyaa nutti hammaattee jennaan abbaa manaa koo wajjin walii gallee wal mari'annee innis anis teenyee mari'annee erga jenneen boodatti jireenyi Itoophiyaa kun ijoollee lama wajjin horannee jirra. Ijoollee lamaan keenya kana mana barumsa gaariitti uffata gaarii akka itti uffisnee mana barumsa gaarii akka barsiifnu humna keenya ol ta'e. Yeroo kana inni hojii mootummaa hin qabu qasirma minaamina hojjeta. Kiraan manaa jira, qallabni jira. Kuni nu rakkisnaanan isa wajjin walii galee anis jiruu injifachuu jechan gara biyya ormaa dhufe. Biyya ormaa argan dhufees jireenya kiyyaafan dhufe waan ta'eef jireenyuma kan kooti kan xaarrachaa ba'e. Galgalas ganamas dafaa jedhee yeroon dadhabes jireenya kootii fi ijoollee koo abbaa manaa koo of keessatti ilaalan hojii madaamii hojjedha. Yeroon isaanitti haasa'u baay'een gammada. Hojiin natti baay'atus naaf qallala. Osuman akkasiin jiru waggaa 2 xumure. Waggaa 2 keessatti waaqayyoof galannaa ga'uu lafa magaalatti baadiyyaa magaalaa qixxees ta'uu baatu gara waxaa jedhee gara daaritti lafa bitadhee mana ijaarrachuu danda'ee jira. Ijoollee koo mana kiraa keessaa baasee jira. Kun baay'ee na gammachiise. Erga kana ga'ee erganas ga'ee gara biyyaa galuun homaa naaf hin godhu jedheen qaxxalee hojjedhe. Amma ergan biyyaa ba'ee waggaa 5 fixeen jaaffaa keessan jira. Amma abbaa manaa kiyyaan dadhabee jira. Amma galuun barbaada. Silaa asiin ga'ee haadha manaa ta'ee ijoollee kiyyas barsiifadhee amma biyyatti wal gargaarretti immoo jireenya nu hafteen ooffadha jedheen isa gaafadhe. Innis maal gocha dhuftaa miti atachuma taa'itii hojjedhu anasuma taa'e tanan ijoollee guddisaa ijoolleen keenya barumsa baratanii gaafa xumuranii isaan eebbifaman dhufta malee har'a asitti deebitee maaliin ijoollee kee barsiistee hanga barumsa xumuranitti danda'uuf dhuguma gara biyyaa dhufta. Jireenyi Itoophiyaa baay'ee qaala'ee jira waan ta'eef adabadhu achuma taa'ii naan jedhe. Yeroo kana akkamitti akkana naan jedha jedheen baay'ee natti ulfaate. Jireenya isa hojii yeroon uummadhutti gaa'ila gara maatiin seenu osoo hin taane isa jaaladhee tanan jaalallee kooti amanee sanitti seene osoo seera hin godhatinan biyyaa ba'e. Shamarri baay'een anarraa haa baratan. Jireenya keessan keessa gaafa seentanii jireenya maatiin hin beekne tokko nan injifadha jettanii biyya keessanii hin ba'inaa. Ergasii waan godhu dhabee tanan obboleecha koo tokko irratti dawwaladhe. Akkana naan jedhe abbaan manaa koo naan jedheen itti hime waan ta'e hundatti hime. Meeqoo nan gaafadha jedhee obboleessi koo bilbila irratti cufate. Gaafan torban guutuu garuu suuraa isaatii fi suuraa inni jireenya biraa achitti eegalee dubartii biraa wajjin naa ergame. Kuni maalidha jedhee gaafan gaafadhu hojjettuu mana kootiiti naan jedhe. Hojjettuun mana keetii maal gocha si cinaatti suuraa kaateree jennaan yaaduma akkanatti kaane naan jedhe. Guyyaa tokko osoo inni hin beekin obboleessi koo dhaqe. Yeroo dhaqutti isaa wal haammatanii algaarra jiran irra ga'e. Baay'ee rifate. Omaan dubbanne. Egaa hordoftoota kiyya adaraa keessan hordoftoonni kee waan naanaa jedhan atis waanaan jedhe
ani lubbuu koo dabarsuuf guyyootan lakkaa'aa jira. Ofis salphiseen maatii kootis salphise. Wanti godhame hunduu maqaa isaatiin. Amma biyya ormaatti waggaa jaha yaadan lakkaa'e malee sumni cabduu hin qabu. Wantin hojjetadhe hunduu maqaa isaatiin waan ta'eef. Jettee obboleettiin keenya. Egaa hordoftoota koo jireenya akkanaa meeqa keenyatu jira. Keessattuu gaa'ilaa seera hin qabne. Jaalallee jettanii, hiriyyaadha jettanii, wal fuunee jettanii baay'een keessan jireenya seera hin qabne, jireenya maatiin hin qabne, hin beekne, jireenya hawaasni hin beekne, jireenya firri naannoon akka aadaa biyya keetti hin beekne keessa seentanii baay'een keessan bultii ijaarradhe jettanii gaafa hangaliin gaa'ila godhadha jettanii biyyaa baatanii biyya ormaatitti jireenya injifachuuf jecha kan jirtan meeqa keessantu jira. Egaa obboleettii koo jalqaba irratti dogongorri sirra jira. Erga jireenya kana keessa seentee osoo seera hin godhatin biyyaa ba'uu hin qabdu turte. Maaliif jennaan erga amanteetti seente amantee maatii kee akka gootee amansiifattee yoo maatiin kee didee barri tolee jira karaa mazagaajjatiin waliif harramtanii dhufuu qabdu malee ati inni abbaa manaa koo ati ani immoo haadha manaa isaa jettee amantee ati biyyaa baatus inni gaa'ila san hin amanne jechuudha. Kanaaf dubartii biraa jireenya keessa gaafa gadadoosaa, gaafa xuriisaa irraa dhixxee, aaddisiitti uffistee, gaafa mana kiraa keessaa baastee, mana mataa isaatti bittu maal haa godhu ree namni taa'eetu magaalaa keessatti mana jireenyaa gaafa argatu, namni taa'eetu magaalaa keessatti waan nyaatu waan dhugu gaafa argatu, akkamti dubartii biraa hin fuune? Akkamti dubartii biraa hin hawwine? Silaa taa'ee nyaata, taa'ee dhuga, xaaxaa tokko malee si argate, warra kee hin gabbarre, siif jedhee aarsaan kaffalle, mee maal haa godhu jettu? Mee maal haa godhu jettu? Ani isaa miti balleechaa hin qabu bar dubartoota. Jireenyi seera hin qabne hin bareedu. Bultiin samaanaa hin qabne hin bareedu. Ammallee irra deebisanitti jaalalleedha. Jaaladhe jettanii fiiddanii kan itti galtan kun dhumni isaanii bushaa'a. Jaalattanii jibbitanii gaa'illi maatirraan hin dhufne, gaa'illi maatiin sin eebbisne dhumni isaa diigama malee xumuraa miti. Haa ta'u obboleettii koo wanni ani siin jedhu yoo jiraate ati nama kanaaf ilmoo deessee jirta. Haadha ilmaanii duraan ebeluu yoo caala ta'e caalaa jedhame kan waamamu ati immoo deebistee maal goote ilma keetti kennitee fi ilma deessee fi abbaa ebeluu akka jedhamu isa gooteerta. Galee miti amma inni si kaadee dubartii biraa erga fuudhe ati immoo asii galtee kissiitti dhaabuu qabda. Kissiin ragaan paaspoortii keeti. Bilxii isaa shamarran keenya ragaan paaspoortii keeti. Paaspoortiin kee biyya ormaa deemtee hojjechuu kee mul'isa. Inni itti aanu ragaan lammataa ilmaannan keeti. Nama kana wajjin ilmoo godhachuudha. Inni sadaffaan mucaan kun maal hojjetee magaalaa kanatti lafa akka bitee haa dhiyeessu. Atis immoo biyya ormaatitti hojjettee lafa kana bituu ni dhiyeeffatta. Hiriyoota kee ragaa godhachuu dandeecha. Namni yoo waa godhu hiriyootatti haasa'ataa. Waa baay'eetu jira. Kanaaf gaafa seeraan gaafatte ishiin fiiddee jireenya keessa seente suni rufattaaf tati garuu jireenya kee ni deeffatta. Haala kanaan adeemi malee lubbuu keetitti hin faradiin. Lubbuu keetitti waan takka hin faradiin. Daa'imman kee ragaa sii ba'u. Daa'imman kee yoo jajjabaatanii jiraatan daa'imti waggaa afuriitu bargisee ammaa biltiidha. Waa dubbachuu dandeechi. Kanaaf lubbuun waaqayyoon uume waaqayyuma baasa. Dhiiraa jettanii tasaasufta inni isinii jedhee lubbuu haa baasu malee shamarran keenya dhiiraa jettanii lubbuu keessan hin baasina. Biyya ormaatitti illee yeroo hojjettanitti isin goota jechuudha. Nadheentu mana nadheenii taa'a malee dhiirri mana dubartiin ijaarte keessa hin taa'u. Dhugaan siniin jedha. Kanaafuu isatu dubartiidha kan mana kee keessa taa'ee humna keetiin mana dubartiitti dubartii biraa fuudhu. Dhiirri hojjetee dafqee mana ijaaree dubartii fuudha malee mana dubartiin ijaarte keessatti haadha manaa biraa hin fuudhu. Akkasitti ofitti amaniiti ati har'allee jabduudha jechuudha. Ijoollee keetii jettee akka barbaadetti hojjettee indoom jechuudha. Wanti akkanaa kun na jabeessa, wanti akkanaa kun nama jabeessa jechuudha.
Asumarraan immoo dhaamsa isa macarrashaa shamarran keenya duubarraa dhufaa jirtan. Gaa'ila yookaan jireenya gaafa seentan jireenya maatiin isaa hin beekne tokko hin ijaarratina. Yoo jireenya jalqabdan yoo odoo seera hin godhatin illee jalqabdan yeroo dhiyoo keessatti seera godhadhaatii maatii isaatii fi maatiin kee walitti haa dabalamanii saniin booda isatu jireenya jedhama malee mana tokko taa'aniif abbaa manaaf haadha manaa jedhamee herreegamuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf isa yoo dadhabdan immoo mazzagaajjaa deematii waliif harrama isatu haadha manaaf abbaa manaati malee bultii samaanaa hin qabne eechatti illee taanaan fudhatama hin qabu jechuudha. Waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun affeerraa kooti hanga viidiyoo biraatii walitti deemtutti turtii gaarii mana kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna waan wajjin turtaniif galatoomaa.